jaalalli waaqayyoo nama hundumaa geeddaruu danda'a. Ani jaalala bara baraatiin si jaaladheeraa, kanaafan gaarummaa kootiin ofitti si dhiyeessaa jedha macaafni qulqulluun. Ermiyaas boqonnaa 31 lakkoofsa 1. Waan tokkollee jaalala waaqayyoo siif qabu ofirraa ittisuu hin danda'u. Sababni isaa ani jaalala bara baraatiin si jaaladheeraa jedha. Bara baraan jechuun maal jechuu akka ta'e hubatte? Bara bara jechuun bara hundumaa jechuudha. Waaqayyoo akka inni si hin jaalanne gochuudhaaf hin dandeessu. Sababi isaas inni jaalala bara baraatiin si jaallateera. Inni jaalala bara baraatiin nu jaallateera. Jaalalli isaa waan ati hojjettu irratti hundaa'a miti. Jaalalli isaa waan ati jiraattu irratti hundaa'a miti. Jaalalli isaa sadarkaa jireenya keessa irratti hundaa'a miti. Jaalalli isaa jaalala abbummaati. Jaalala waaqummaati. Jaalala gooftummaati. Jaalala fannooti. Jaalala nuuf jedhee nama ta'e jireenya biyya lafaa kanaa, seera biyya lafaa kanatti dhufee bulee, seera namummaa jalatti galee kanaati. Jaalalli isaa jaalala bara baraati. Jaalalli isaa waan ati hojjettu irratti hundaa'a miti. Jaalalli isaa isuma Waaqayyoo mataa isaa irratti hundaa'a. Inni mataan isaa iyyuu jaalaladha. Sababi tokko ati itti jiraachaa jirtuuf Waaqayyoo si jaallachuuf si uume. Waan si jaallatuuf si uumes. Kanaaf Waaqayyoo ilma isaa gara biyya lafaatti erge. Waaqayyoo akkasii tokkicha ilma isaa hamma kennuufitti biyya lafaa jaallatee, kun immoo isatti kan nama hundinuu jireenya biraa qabaatuuf malee yaabuuf miti. Wangeela Yohaannis boqonnaa 3:16 irratti. Jaalala Waaqayyoo yeroo fiil gootu yookaan sitti dhaga'amu jireenya keetu jijjiirama, namummaa keetu jijjiirama, namummaa keenyatu jijjiirama, yaalii keenya jijjiirama, gadda keessaa baana, sodaa keessaa baana, dhiphina keessaa baana, kompleeksitii keessaa xaxamuu jireenya keessaatti hin baana. Jireenya Waaqayyoo akka inni xaxamu yookaan kompleeks ta'uuf hin oomne. Waaqayyoo jaalala waan ta'eef Waaqayyoo jireenyi nagaa godhee oome. An nagaa koo isin biratti nan hambisa jedhe Waaqayyoo. Nagaan isiniif laadhumoo isa biyyi lafaa isiniif laattu miti. Ani nagaa koo isiniif nan laadhaa jedhe. Akki biyyi lafaa itti nagaa isiniif laattutti miti kan nagaa isiniif laadhe. Qabeenyi nagaa miti. Qabaachuun nagaa miti. Qarshiin qabaan nagaa miti. Haalli nagaa miti. Biyyi nagaa miti. Garuu Kiristoos keessatti jireenyi nagaadha. Nagaan sirriin Kiristoos biraatti argama. Kanaaf jaalalli Waaqayyoo nama jijjiira. Namni jibbaan guutame jaallataa ta'a yeroo jaalala Waaqayyootiin guutamu. Namni xinnoon ulfaataa ta'a. Namni kiiloon kaasne kiiloo kaasa guddaa ta'a, ulfaata ta'a, kabajamaa ta'a, simboo qabaata. Namoota qoqqoodee jibbatu hundumaa jaallachuu jalqaba gaafa jaalala Kiristoosiin qabamu. Jaalalli Kiristoos yeroo tokko guutuu godhee si jijjiira. Jaalalli Waaqayyoo gara keenya yeroo dhufu ergama fira guddaa Waaqayyoo siqu qabaachuu hin qabnu. Tajaajilaa guddaa, raajii guddaa, ergamaa guddaa, apostolii guddaa qabaachuu miti kan fira Waaqayyoo yookaan akka Waaqayyoo nu jaallatu nu godhu. Akka Waaqayyoo si jaallatu kan si godhu Waaqayyoo si uume beekuu keeti. Abbummaa Waaqayyoo sanaa ofirratti beekuu keeti. Ati Waaqayyoon simachuu keetu mucaa Waaqayyoo si godha. Waaqayyoon simachuu keetu, Waaqayyoon beekuu keetu mucaa Waaqayyoo fira isaa si godha. Kanaaf warra isa simatantu ijoollee Waaqayyoo jedhamee waamame. Kunis hammam jaalalli isaa baay'ee, hammam jaalalli isaa bal'aa akka ta'e hubannaa jechuudha. Galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'u. Jireenyi kee hin jijjiiramne taanaan ati Waaqayyoon hin barree jechuudha. Jaalalli Waaqayyoo yeroo gara jireenya keenyaa dhufu akkaataa itti namootaaf react goonu yookaan deebifnullee jijjiiramaa ta'a. Yeroo namni fuula gurraachessee nutti dhufullee fuulli keenya ifaa ta'a. Sababni isaas jaalala Waaqayyoo nu keessa jira. Yeroo namni nu arrabsullee arrabsuudhaan deebisnu osoo hin taane eebbisna. Sababni isaas jaalala Waaqayyoo nu keessa jira. Yeroo namni reebichaaf nutti dhufu nuti jaalalaaf itti deemna. Sababni isaas jaalala Waaqayyoo nu keessa jira. Yeroo namni waan negatiiviidhaan jibbaan sitti dhufu ati jaalalaan itti deemta. Sababni isaas jaalala Waaqayyoo nu keessa jira. Sababni isaas mucaa Waaqayyooti. Sababni isaas jaalala bara baraatiin jaallatamteetta. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos fannoo irratti gaafa fannifamu, fannoo irratti gaafa waraanamu, fannoo irratti gaafa reebamu ansi jaallachaan jiraa jechuusaati. Ansi jaallachaan jala jedha addunyaatiin Gooftaan Yesuus. Ansi jaalladheeraa jedha. Siinis ansi jaalladheeraa jedha. Kanaaf sababiin ati uumamuun biyya lafa irratti jiraachuu kee kun sababii jaalala Waaqayyootiin. Jaalala Waaqayyoo tola siif kenne, lubbuu isaa dabarsiisiif kenne. Jaalala qarshiidhaan nama harkaan fudhatiin, jaalala gatiidhaan nama harkaan fudhatiin, jaalala dugda baasuudhaan nama harkaan fudhatiin, jaalala tola siif kenname, jaalala tola kenni. Jaalala Kiristoos tola siif kennatis namootaaf tola kenni. Waaqayyoon garaa kee yaada kee guutuu akkuma na jaalladhus jedhamte, nama si bira jiru akka mataa keetti jaalladhu jedhamteetta. Sagalee Waaqayyoos kana dhugaa nuuf ba'a. Kanaaf sababiin kaayyoon inni guddaan ati biyya lafa irra jiraachuu keetii namoota jaallachuuf akkati jiraattudha. Namoota jaallachuutu nuuf ta'a. Sababni isaas Waaqayyoon isa jaallateetu nu keessa jira. Nuti isa jaallatetu hin taane isatu nu jaallate. Kanaaf namoonni nu jaallachuu taane nuti hin taane namoota jaallachuu keenyatu nurraa eegamaa jechuudha. Galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'u. Wangeela Yohaannis boqonnaa 3:34-35 ergaa guddaa nuuf hima. Garuu kunis Waaqayyoo jaallachuu irraa jalqaba.
macaafa keessatti kiristaanota jiisaa fi ari'achaa kan ture Saa'ol guyyaa tokko gara Damaasqootti deemu Yesuus isa du'aa ka'e arge. Yesuusis yaa Saa'ol maaliif na ari'atta jedheen. Saa'ol jilbeenfatee yaa gooftaa koo yaa waaqa koo ittiin jedhe. Baroota tokko nama amantii mankaraasaa turetu ergamaa jaalalaa ta'e lafa taa'e. Paawuloos jechuudha hiikaa jaalalaa gadi fagoo ta'e nama macaafa irratti hiikee barreessu ta'uu danda'e. 1 Korintoos boqonnaa 13 lakkoofsa 1 kaasnee gaafa ilaallu jechuudha. Jaalalli inni bara baraa raawwatii jaalala sirrii kan ta'e inni jireenya namootaa sirreessa inni hin geeddara. Kanaafis jireenyi keenya geeddarameera jechuudha. Waaqayyoo an jaalala bara baraatiin si jaalladheera jedha. Kanaaf gaarummaa kootiin ofitti si butadhe jedha. Galanni waaqayyoodhaaf haa ta'u. Ani jaallatameera ati jaallatamteetta waaqayyo si jaallateera. Kanaaf nama isa sibira jiru nama isa wajjin oolu akka mataa keetiitti jaallachuutu siif ta'a. Namootatti jaalala agarsiisutu siif ta'a. Diina keetti fira keetti hiriyoota keetti maatii keetti biyyatti hormatti qomoo kan biraatti jaalala si agarsiisuuftu siif ta'a. Inni guddaan jaalala kiristoosi. Gooftaan keenya Yesuus kiristoos fannoo karaan irratti sababii nu jaallateef. Ilma isaa waaqayyo nu ergu isaatiif fannoo karaanii irratti ani isin jaalladha. Jireenya koo isiniifan kenna jireenya bara baraa tola isiniif kenneera jechuu isaatiin karaa isaa jireenya arganne karaa isaa jaalala arganne. Kanaaf waaqayyo akkuma ani isin jaalladha nuun jenne namootaanis ani isin jaalladha jechuu akka dandeenyuuf waaqayyo nu gargaaru.